Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi keenya isin akka jechaa har'aan tanallee viidiyoo biraatii walitti deebineetti jirra. Viidiyoon kun akka isin bohaarsu abdiin qaba. Maree warri viidiyoo kanaaf YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe, mallattoo notification tuquun dagatinaa. Warreen immoo maamila taatan viidiyoo kana like gochuun jalqaba isin jedha. Garanumaan gara viidiyoo. Audio Jungle. አሁን ይህን አህያ አያችሁት? ሰውየው ነው አህያ ወይስ አህያዋ ነች? አሁን ምንድን ነው የሚባለው? እሺ አሁን አህያዋ ላይ Dhuguma rabbi akkuma argitan kana mee amma yoo ilaaltan isin akkanatti kamtu isaa warra wayya. Miilaan yoo deemeeti waan isa baatee jiru sana yoo harreetti fe'e isaa wayya moo mee akkamii irra isaa wayyattaniiti yaaddu? Dhugaa nama ajaa'iba. ማስቀመጥ አይቀልም ወይስ ተሸክሞ ላይ ላይ Ofittis fe'aa ta'eeti harrettis fe'aa ta'a. መውጣት ይቀላል? እስኪ አሁን ማን ነው አሁን አህያሽ? በጣም አነጋጋሪ። በቃ እንደዚህ አይነት የጀዘበ ህዝብ ጋር እየኖርን ነው። አሁን 110 ሞላችሁ የምንባለው አሁን 110 ሚሊዮን ሞልተናል። እነዚህ ሲቀነሱ አልሞላንም። ስለዚህ መንግስት ትኩረት ይስጥ። ገና ያልነቃ ህዝብ አለ የጀዘበ። Viidiyoo biraatti. አሁን ይህን አህያ አያችሁት? ሰውየው ነው አህያ ወይስ አህያዋ ነች? አሁን ምንድን ነው የሚባለው? እሺ አሁን ወይኔ ፍቅር፣ ቅድም ያየው ጡት ማስያዣ እንዴት እንደሚያምር በገዛው ኖሮ። ምን ያስቃል? ምንሽን ታስይዥበታለሽ ብዬ ነዋ። አንተም ፓንት ስትገዛ እንደዛ አላልኩም። I got broads in Atlanta. ኧረ ወል ሙሉ አንተም ፓንት ስትገዛ እንደዛ አላልኩም። ኧረ ወል ሙሉ እንዴት ነው ያለችው? ነዋ። አንተም ፓንት ስትገዛ እንደዛ አላልኩም። I got broads in Atlanta. She's a Wal muranii siin jedha wal takaratattafu. Viidiyoo birooti. Igihe bagerageza. Ajireen kiyya asitti ni kaa'edha ta'e isii dhokseetiin. Akkuma argaa jirtan kun olaal gaa'elatti jira. Inni gaa'elachuutti jira. Jaartii jira. Odeeffannootu isii qaqqabeetii dhuftee qabatte. Serious ta'eeti dhaabachuu jiran illee akkuma nama isiin beekne. Ilmaan isiitu ta'e dhugaa. Waan nama garaa nyaatu dhugaa waan akkanaa kun yeroo baay'ee darbee darbee nama mul'ata. Wanta waan hin barbaachisne wanni akkanaa yooma ta'e illee wal dhageettiidhaan irra wayya. Garuu ni akka ilaalu jirtanii kanatti akka waan dhokateetiin waan akkanaa raawwachuu jirudha akki jiru. Abbaa inni serious ta'eeti dhaabata. Seriously bakka. Akkana miimii isin maalirraa argitu waan kana yeroo isin? Maalirraa barattu? Viidiyoo birootti darba. Tabaraa barbaadee dhutu ni tiyya. Intal tabaraa barbaadee dhutu ni tiyya. Intal odoo mucaa kana dhahee waan goone. Dafiiti nama beellamteef adda nuu baasi. Hin beellamte see lamaanuu bakka tokkotti beellamte natti fakkaata. Yookaan lubbuu namaatu si deema. Dafii adda nu baasi ayyee. Yee, awa kiyya. Bikkuma naa fedhe waliin jiru achiin jira bara. Wara wanneen dhiira. Achumaan jira. Awa bikkuma na eegi naan gattatti si eegu jira. Micoo sagalee dhiiraa qabdi mootii dhiiruma badaati. Aboo kiyya ani ka ani tana beellamne. Achumaan jira hoatu kaa. Ani tanaa miti beellame. Hoo inaat tana beellame. Bu'aan amma meeshaa ta'e siif kanuudhaaf jeetiin laal. Dhugaa dandeessanii kanumatti fufaa. Guyyaa tokko akkan manni dabbaree osoo zoraa jiru waan kana argeetu mana ajaa'ibeetii asirratti isinii fide. Mee waan kana maal irraa barattu? Nama 13tu daawwachuun hin jira. Namni akkanaallee hin jira dhugaa. Alla rabbii. Akkuma argitan kun TikTok irraa deebiidha. Gisee ergate daqiiqaa 400 jechuun ganaan sa'a 2 jala dhufuu jira. Inni irraa argitu nama akkanaa. Hordoftoota kee viidiyoon har'aaf qabadhee isin kan fakkaata hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu nagaa walitti dhaammachaa. Mare horii YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe mallattoo notification gochuun dagatinaa isin jedha. Garanumaan nagaan tura.